Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Insyaallah kuni barnoota keenya kitaaba Fadiilaa Ramadaanaa kitaaba lammaffaa irra jirra. Sanarraa hadiisa saddeettaffaa irra geenyeerra. عن حذيفة رضي الله عنه قال حذيفة ilma Yamaanirraa hadiisni gabaafamee qaala ni jedhe Xuzeyfaan. Qaala Umaru Umar ni jedhee jedhe radiyallahu anhu rabbi isarraa haa jaallatu. Man yaxfadu hadiisan mee eenyutu hadiisa wahii haffazee ofirraa qaba. Ani nabiyyi sallallahu alayhi wasallam nabiyyi rabbii irraa horeessee gabaasee jechu. Fil fitnati waa'ee fitnaa mokkoraa keessatti fitnaa diinii keessatti. Qaala Huzeyfa Huzeyfaan ni jedhe ana samictuhu naatu dhagahee jedhe. Yaquulu kan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhu. Fitnatu rajuli fitnaan mokkorri gurbaa fi ahlihi ahlii isaa keessatti maatii isaa keessatti wa maalihi horii isaa keessatti wa jaarihi ollaa isaa keessatti kan inni mokkoramu. Ahlii keessatti mokkoramuun, horii keessatti mokkoramuun, qabeenya keessatti mokkoramuun, ollaadhaan mokkoramuun, si galee cinqii garagaraatiin mokkoramuun tukaffiruha salaat salaasatu isii sanaa sirraa wanjala isiidhaa dilii san keessatti sitti dhaqqabe salaatatu sirraa harcaasaa jedheen. Kam aalii fitnaa maatii keessatti, horii keessatti, ollaa keessatti haqni sirratti badee mokkoramtee wanjala siidhaa salaatatu sirraa buusa. Wassiyaamu wassadaqa soommanaa fi sadaqaatu sirraa buusa jechuudha. Haqa maatiitu si jalaa bade, haqa ollaatu si jalaa bade jechuudha. Digalee haqa ilmaaniitu, haqa ollaa, haqa gabrichaatu sirraa bade. Wanjala jechuudha. Kanaafuu wanjala sana hoo maaltu sirraa haqa? Salaata akkasuma soommana sana jechuudha. Akkasuma wassadaqaa sadaqaadha. Kanatu sirraa haqa. Qaala ni jedhe laysa as'alu an zihi kanarraa hii mitii jedhe kan hin gaafadhe. Kanarraa miti kan hin gaafadhe jedheen. Umar innamaa as'alu an bar kan hin gaafadhe an illatii tamuuju isii kaatee deemtu kamawjul bahr kamaa yamuujul bahru akka baar ka'ee dhangala'utti ka dhangalaatu jedheen. Allatii tamuuju kan dhangalaatu kamaa yamuujul bahr akka bahar ka'ee dhangala'utti ol ka'ee utaalu sanatti fitnaa akkas wal kokkortu fitnaa akkas sii galee wal nyaattu jechuu. Qaala Dhorkin na baase. Iyyee. Qaala ni jedhe wa inna duuna dhaalika baaban mughlaqa. Qaala ni jedhe Huzeyfaan. Umar wa inna duuna dhaalika sanaa asitti baaban ulaa wahiitu jira. Mughlaqan cufamaa fitnaa sanarraa. Fitnaa wahiitu jira. Fitnaa akka bahaar wal gubbaa deemu, wal nyaatu jechuu. Sanaa asitti immoo baaban mughlaqan ulaa wahii osoo fitnaan sun hin gahin ulaa wahii kan cufamu wahiitu jira. Ulaa cufamee jiru wahii. Fitnaa akkasii santu jira. Sanarraa kan hin si gaafadhe. Fitnaa wahii kan akkasii wahii jira kan hin dhagahee. Eenyutu fitnaa waa'ee fitnaa sanaa nabiyyi irraa haffazee dhagahee jira jedheen. Qaala ni jedhe fayuftahu aw yuksar. Huzeyfaan jechuun jira. Fayuftah aw yuksar. Eenyu jechuun jira? Huzeyfaa jedhe. Qaala Huzeyfaan ni jedhe wa inna duuna zaalika baaban mughlaqan. Bar fitnattii sanaa asitti immoo ulaa wahii cufaatu jira. Qaala Umar ni jedhe fayuftahu aw yuksar. Egaa ulaan sun ulaan fitnaa akka dambalii bahar wal gubbaa deemu wal gubbaa wal nyaatu kanaa asitti ulaan cufamtee jirtu sun ulattiin sun nagumaan banamti moo aw yuksar moo ni cabsamti giddumaan. Qaala Huzeyfaan ni jedhe yuksaru ni cabsama jedhe. Qaala ni jedhe zaaka sun ajdaru dhugaadha allaa yughlaq cufamuu dhabuun ilaa yawmil qiyaama hanga guyyaa qiyaamaatti. Hanga guyyaa qiyaamaatti ulaan sun cufamuu dhabuun dhugaadha jedheen. Alfawaa'id bu'aa hadiisa keessaa argan fiihi hadiisa keessatti anna siyaam soommanni min al-a'maali hojiiwwan irraa allatii hojiin sunuu hiya isiin sababu gufraani dhunuub sababa araaramuu wanjalaati. Idaa kaana wayta ta'e soommanni kee sahiihan qulqulluu saliiman nagaya gaafa ta'e sababa araarama wanjalaati. Akkasuma wa takfiiri sagaa'ir diliin xixiqqaan namarraa ni harcaati bil a'maali saaliha hojii gaggaariidhaan misla sawm Wa takfiiru sagaa'ir diliin xixiqqoon namarraa harcaafamuun bil a'maali saaliha hojii gaariidhaan diliin xixiqqoon namarraa harcaafamuun misla sawmi fakkiin akka soomaafaa hojii gaarii keessatti lakkaama soommaninis mahallu ittifaaq iddoo irratti walii galamaadha mazhaba hunda keessattuu jechuudha. Diliin xixiqqoon hojii gaggaariidhaan namarraa haqamuun, namarraa harcaafamuun iddoo irratti walii galamaadha. Shakkiin keessa hin jiru, wal dhabbiin keessa hin jiru. Dilii xixiqqoo hojiin gaariin namarraa harcaafti keessatti. Ammaa takfiiruhaa lil kabaa'ir. Ammoo hojiin gaariin harcaasuun isiidha lil kabaa'ir wanjala gulguddaa. فهذا كوني محل اختلاف iddoo wal dhabiinsaati bayna ahli ilm iddoo ahli ilmiitti. Ahli ilmiirraa warreen wanjaluma gurguddoo hojiin gaggaariin namarraa haqaa kan jedhu jira, warreen hin haqamu jedhu jira. Alaa kulli haal irra caalaan wanjala kee dilii sagaa'ira hojiin kee gaggaariin namarraa haqaa, ammoo wanjala gurguddaa.